Kanaaf jenne istiidiyoo Adaamaatirraa kan isinitti mul'isisaa Girmaatii jalqabarratti garuu gara istiidiyoo Finfinnee isin dabarseetan Abiraam Biruu waan qopheeffate isin biraan ga'a. Galatoomii Sisaayii daawwattoota lafarraa OBN hordoftan maratti nageenyi keenya isin qabu istuudiyoo OBN Finfinneerraa oduuwwan sa'aatii kana anatti isinitti ma'an Abiraam Biruuti. Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa gochuun tokkummaa Itoophiyaa caalatti cimsaa jiran dura ta'an itti aanan dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi ministeerri dhimma alaa Dr. Warqinee Gabayyoo. Dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa argattu satattamaan hojiitti hiikuuf hojjechaa jirra jedhaniiru guutuun gabaasa kanaa kunooti. OBN durataa ittaana dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo fi ministeera dhimma alaa Dr. Warqinee Gabayyoo dhimmoota dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa argattuu qabduu fi gaaffii afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa gochuuf hawaasii kaasuu irratti dubbiseera. Dantaa addaa Oromiyaa Finfinnee irraa argattu ilaalchisee Dr. Warqineen Finfinneen kan ijaaramte qe'ee qonnaan bulaa Oromoo irratti jedhan dubbii isaanii yoo eegalan. Finfinneen handhuura Oromooti. Qotee bulaan Oromoo irraa ka'eeti. Finfinneen kan ijaaramu nama baay'eetu achirraa buqqa'ee jira. Nama baay'eetu jireenya isaa dhabee jira. Inviiroomentaalii Oromoon miidhamee jira. Heera mootummaa irratti kan kaa'ame dantaan addaa Oromiyaan Finfinnee irraa argattu hojiirra ooluu dhabuun dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromootiif gaabbii guddaadha jedhan. Wanti amma kadhaabattis rigireet wanti goonu jechuudha. Kun dogoggora sirraa wasarra jirru jennee haaromsa boodatti. Kana guyyaa jalqabarraa jalqabnee itti deemaa jirra. Wanti dantaa addaa kun biyyoota sirna federaalaa biroo keessattis inuma jiraa kan jiran Dr. Warqineen Oromoof immoo mirga abbaa biyyummaa isaati jedhan. Kun waan dinagdee qofaa miti siyaasa abbaa biyyummaa Oromooti. Finfinneen naannoo Finfinnee irra jiru qotee bulaa naannoo Finfinnee jiru qofaa miti infuleensi ka godhu. Finfinneen biyyattii tan akkuma jiruun infuleensi godha. Dhimmi harkifataas ga'e kun hatattamaan fala akka argatu hojjetaa jirra jedhan. Federeeshinii keessa waan jirruuf diskashinii barbaada marii barbaada mariin gaggeeffamaa jira kaabinetti dhiyaateera laalleerra karaa kennan koreen hojii raawwachiiftuu dhaaba kana dhaadhi'u seentiraal koomitee dhaadhi'u irratti mari'ate waan isa Oromoon faayidaan jechuun kana yeroodhaaf kana. Jedhee waan murteessee hin qaba kan hojii irratti hin oolchinaa jechuudha. Kun hojii hatattamaadhaan hojjennee hojii irratti ka oolu sarara jiru jechuudha. Daangaan bulchiinsaa Finfinnee fi godina addaa Oromiyaa naannawa Finfinnees fala akka argatu hojjetaa jirra jedhaniiru Dr. Warqineen. Finfinneen akka bal'in ishee akkaataa kana akka hin deemne akka dhaabatu jedhamee murtaa'ee jira garas yoo ta'e malee. Daangaan sun amma ka keessa gale ka baya sirriitti ilaalamaa jira koreen dhaabbatee koreen naannoo Oromiyaa irraa fi Finfinnee irraa dhaabbate kantiibaan Finfinnee Jaal Dirriibaa fi itti gaafatama biiroo dhaabaa kennaa Jaal Abii lachuu ka hoogganan. Hojiin jalqabamee hojjetamaa jira. Dhimma afaan Oromoo irratti kan gaafataman Dr. Warqineen afaan Oromoo afaan bal'inaan Itoophiyaa fi gaanfa Afrikaatti dubbatamu ta'uu isaatiin afaan dinagdee hedduun itti dhimma ba'anii jedhan. Afaan Oromoo biyyattii tana keessatti afaan bal'inaadhaan sabni maajooritii afaan dubbatu. Afaan hojii mootummaa naannoo Oromiyaati. Dinagdee biyyattii tanaaf diil godhuu yoo barbaadde afaan Oromoo beekuu sirra jira. Afaan Oromoo afaan hojii mootummaa federaalaa yoo ta'e tokkummaa biyya kanaaf caalaa fayyadaa jedhan. Afaan Oromoo afaan federaalaa ta'uun gahee jira. Federeeshiniin kun afaan kana afaan hojii federaalaa yoo godhe faayidaa saayikoolojikal faayidaa uummata Oromoof kennuu danda'a. Faayidaa dinagdee faayidaa adda addaa garuu sabab saalummii biyya kanaaf hin kennaa jechuudha afaan kun. Kanaaf afaan federaalaa ta'uusaa biyya kana hin fayyadaadha. Argumentiin keenya biyya kana hin fayyadaa isa qofaa miti. Biyya kana caalmatti walitti fidaa. Tokkummaa biyya kanaa hin cimsa.
Gafi umatni Oromo magala Finfinneti wal qabate kaasu deebisuuf hojiitti galee jirra jiran kantiiba magala Finfinnee obbo Dirribaa Kumaa. Konferensiin dhaabbatummaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo magala Finfinneetti ta'amaa ture xumuramee jira. Caala barakaa waan kanarraaf isinitti hima. Hooggantoonni miseensa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo magaalaa Finfinnee konferensii dhaabaa guyyoota 3 geggeessaa turan xumuran. Geggeessaan haaromsa booda naannoo Oromiyaatti ijaarame kan uummata dhaggeeffatu waan jiruu fi tokkummaa Oromoof ga'ee guddaa gumaache. Qabsoon kiraa sassaabdota irratti eegalamee fi akkaataan dubbiin daangaa Oromiyaa fi Somaalee Itiyoophiyaatti qabames gaarii ta'uu hirmaattonni eeranii jiru jedhan itti gaafataman ijaarsa adda dimokiraatawaa warraaqsa uummattoota Itiyoophiyaa magaalaa Finfinnee obbo Taarreqany Bulultaa. Geggeessaan haaromsaa geggeessaa uummata caqasuu akka ta'e uummata caqasuun yaada uummataa fudhachuudhaan deebiin kennuun kan jalqabame ta'uusaa namni yaada barbaade tarkaanfachiisa akka kanaan duraa farrajamuun kan hafaa ture namni yaada barbaade itti fakkaatu tarkaanfachiisaa kan jiru ta'uusaa qabsoo kiraan sassaabdummaa irratti jalqabame akka naannoo keenyatti jajjabeessaa akka ta'e ka'ee jira keessattuu lafa maqaa investimentiitiin qabamee yeroo dheeraa harka. Abbootii qabeenyaa maxxantoota harka ture kanarraa fuudhanii qotee bulaadhaaf deebisuudhaan wal qabatee wajjin hojjetame gaariidha kan jedhu kun ka'ee jira. Rakkoo daangaadhaan wal qabatee jiru haalli itti qabames gaariidha. Bu'aan haaromsaa magaalaa Finfinnee keessatti maal buuse dhimmi qonnaan bultoota magaalaa Finfinnee wal qabatee buqqifamanii maalirra jira? Caasaan dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo magaalaa Finfinnee xiyyeeffannaan ilaallamaan jiru jechuun hirmaattonni gaafataniiru. Qotee bulaa sana deebisanii ijaaruuttis qotee bulaa sana deeggaruuttis rakkoo guddaatu ture. Qoteen bulaachiitiin hiikaa bakka qoteen bulaa kee irratti. Waarshaaleen adda addaa ni jiraamu qoteen bulaan keenya deebi'ee waarshaa sanaaf illee keessallee galee fayyadamaa ta'an turreeni. Xiqqiidhaan hooggansa hojjetu fiduudhaaf caasaan jijjiiramuu qaba naannoo caasaa sanattis mootummaan naannoo Oromiyaas dhaabni akka haadhootti Oromiyaa bulchus Finfinnee keessatti kallattiidhaan gargaaruu qaba kan jedhu kan laallachuu. Dhaabni kun akka luka lamaan dhaabatee qabsoo gitaa godhee dhaabbilee obboleewwanii of cinaa hiriirsee. Bakka tokko googoodhu irratti hanqinatu jira. Kana malees dhimmi wixinee faayidaa addaa Oromiyaan magaalaa Finfinnee irraa argattu haalli nageenya naannoo Oromiyaa fi sirna federaalizimii sabaa fi sablammoota biyyatti qixa fayyadu hojiirra oolchuu jedhus bal'inaan ilaallamee jira jedhan hirmaattonni konferensichaa. Sirna federaalizimii kana keessatti walqixxummaa uummattoota Itoophiyaa jiru keessatti akkamittiin ture hanqinoota jiran keessattis uummanni Oromoo. Naannoo sanatti waan fayyadamuu qabu mirga heerriif seerri mootummaa kaa'eef irratti sababa hanqina hooggansaatiif itti fayyadamuu kan qabu sana otoo ittiin fayyadamin hafuusaa irratti walii galleetu kan dhumne. Finfinnuma keessa teenye uummatuma keenyaa fayyadamaa godhaan turre kan jedhu tokko faayidaan kaasaa turre jecha. Kantiibaan magaalaa Finfinnee obbo Dirribaa Kumaa konferensii kanaan rakkoolee keessoo dhaabaa gaaffii misoomaa fi nageenyaa gadi fageenyaan xiinxalamee jira kallattiinis kaahamee jira jedhan. Gocha kiraa sassaabdummaa keessa galan saamicha keessa galan seeratti dhiyeessuu bal'inaan itti deemaa kan jiru yoo ta'e nama hidhuudhaan rakkoon kun kan hiikkanne waan ta'eef irra caalaasaa ilaalcha sirrii ta'e uumuutu irratti. Of dursanii hawaasa tajaajiluu irratti geggeessaa fi miseensi ciminaan akka hojjetu gochuu irratti wanti nuhafuun jira. Kanaaf rakkoolee akkasii kan hundasaa walitti qabnee konferensii keenya keessatti ilaallee kanarraa ka'ee miseensi fi geggeessan keenya ejjennoo sirrii ta'e erga fudhatee booda ejjennoo irratti waliigalli kanammoo gara hawaasatti gadi buusnee hawaasnis erga beekee booda wal qabannee haaromsa gadi fagoo jalqabne kana irra caalaa ariifachiisu. Gaaffii uummanni Oromoo magaalaa Finfinnee wal qabatee gaafatu karaa guutuu ta'een deebisuu fi caasaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo magaalichaa akka cimu kallattiin kaa'ameeras jedhan. Hojiin hedduu magaalli Finfinnee dhimma Oromiyaatiin wal qabatee tantoo hojjechuu qabu hundasaa amma konferensii kanarratti kaasnee waliigallee sana boodammoo karoora qabatamaadhaan galmaan ga'uuf hojiitti kan gallu ta'a jechuudha. Rakkoo qonnaan bultoota ollaa Finfinnee misoomaaf kaafamanii ni hiikna. Bu'uuraalee misoomaa magaalota ollaa Finfinnee deeggarree hojjennas jedhan kantiibaa Dirribaan. Konferensichi qabsoo eegalamee uummata waliin qabatanii fuulla'uu fi ibsa ejjennoo baafachuun goolabame. Hayyee daawwattoota OBN Studio Finfinnee irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf qabanne goolabnee jirra. Waan nu daawwattaniif guddaa isin galateeffannaa. Oduuwwan afan Studio Adaama irraa itti fufu nagaan bula. Warreen Studio Finfinneetiin galatoomaa jechaa Studio Adaamaatiirraa oduuwwan na biratti hafanan itti fufaanis isaa girmaati.
motin nore hai koni fi hat warai sani meti mariati projecti misoma la fannan no romia godina shawa lita ana ejre gande cirri dawatani jirum projecti misoma la fa o mishtuma dabal kunisi motuma fi ummata noren kande garamun oji kanani si lafte hektari kuma sagaltami tokko olna nichatti misoma jiram misom michan namonni kuma dibashan calan fayedemo taatini jirum ke summo tafisi ittiana presidenti motuma nan no romia obbo umar husenin simannan tasfame jiram baldina wudu kana sa'a saditti isinittimna faida saba oromo kabachi sufi to kuma murte sada jedamin conference inda batuma da bata demokratawa motoromo torbafani magala harari fi godina qella mollaga titame jiram uduma della maranu gesse qedist tamro katanu tikendesite conference inda batuma da bata demokrasi motoromo torbafan misen suta da bata demokratawa motoromo ermachi se magala harari titamira president nitianan motuma nanu harari ubagab satisfaye bo awanarum sanargan nitimsacha gafilehiran sabafta aman ratti qabsaw qabna danga hanga danga titokuma cimsun injifannof gamtan ojechu qabna jadan tokuma dan sagale tokkon ragafi sadarkay rajiru rajir qabsona makay sajiru hine galle afinumata kenya bayir haluma malfakkatun conference inabatuma dabata demokrasi ummato romo godina qellem wallagatis taamitra conference inabatuma sadarka godina tegalame kuyerotti tokuman ummato romo cimi fedi fi faida ummaticha gutuf kutanno gafatu da kanjadan bulcha godina qellem wallagga obobarra boseti conference kun gaggefame murte akadabat murtaay kan ummata kenya maraqabachu dan garoji qabatama tijijire abso amajal qabame kana tokuma ummata oromo kana cinsun mirga ummata oromo kara gutu ta en kabachisun tokuma fi walqittuma biye kana kesat akkan mirkana tokuma anjal qabame cimira kwa wasadi nagde hikuf conference cimirto adda adda kan dabarsu ta u tigafatama wa jirada abata demokrasi ummata oromo godinicha obota kale gabsa dubatan rakko dinadde ummata kenya fuldrat akkani katu gochuf conferencing kenya murtiya dadda kan dabar suda jura toni conference chaara termata nisra ko krasa sabdu mafi bulchin sagari proof kutanno nakka wajjata wajjatan himan murte wan guguddo conferencing abatuma kenya dabarse ummata kenya banda birangenye nafaqab sino jira olchudaf yeroti maracha jiru achu injifanno argama jiru kan nu sakka godina kenyaatti ise gubbaate duwa dagi fachuuti nu sakka nanno kana takka godina kenyaatti akka ana kenyaatti afsomne mirgoromo kabachisu da faida umotoromo kabachisu da wanbran kab jiratto ne godina shawa kabafi magala beddelle conference nagenya nanno romia fi amara walintibana magala bahar daritti taame walitrufenya nanno lila mani cimsu fi nagenya mansisa tifufin saqabu mirkane su kesatti gaye olana qabajadan odutan wandimagenya safafi gari lamatinu erge taddele asfomo katanu tikande sejra tokuman ummato toromo famara yerode rafture shire dinati no swaddan incitin fula durattis cime kanittifu ta'u jiratonni magala beddelle yadawbe nifkennanin himaniru walin jirenya ummata maratif ummato toromo gidutte kuwan humut fakannani rako kanay kudamnanu jaradake waligalte gamna magamachis wodani galaniru tokuma gafajannu ofqonne yokan manromo addatti be tokuma sanan mirke fadde yokan namirkane fadde kanjedun kabochuda ummata brati wajjin tokkotane ummata mara dabalenno ummata kami wajjinin yu tokkotane jirenya kenya kanan duraqamnu fakkuma jiraacha jirutti tokuma ken sana mullisa yo ademne tokuma ken sun incima ichuda fula durattis tokuma ummato talamani cimsudan guddina e galame tifufsisuf geyra e gamu kambanta us dubbatu kuniga ummanni oromoti fuma marabicha duwawtun tain ummanun tibirasa kumakhana wali galte humani wali wajin jiratun barbachisar njira karakotin kesa yoromon ethiopia